Cucaadhu 90 kufi. Garuu bakka sanaa ka'ii deemsa keetti fufi. Abshaalli foqoqus cabus miila fuudha. Kufaati jechuun bara kufuu kee utuu hin taane kuftee achitti fuudha. Bishaan dhangala'ee gaabbitee maal goota? Ittiin boo'uu dhiisi. Waan si kuffisirraa fudhadhu barnoota. Madaa kee darbirraa booriif of gorfadhu. Dhagaa si rukkutee riqicha tolfadhu. Garaa murtoo hin qabne bakka yaaddeen geessu utuuf gaabbii baattee fagaachuu hin dandeessu. Kabanyiif jaalalli ofirraa jalqaba. Gatii sin madaalleen of hin baasiin gaba. Addunyaa ofittoo, addunyaa waakkata. Yooti of jibbite eenyu si jaallata? Sagal mucucaadhu sagal. Heerumtu otuma abbaan manaa kayyuu durbummaa qabdaa hin qabdu jedhe. Heerumtee baatetta yoo ta'e itti daa'ima qabda yoo ta'e itti abbaa manaa kee wajjin wal abdanii niqaa walirraa fuutanii wal gadhiiftanitti yoo ta'e itti maali dhuguma si jaallata yoo ta'e rakkoo kee wajjin si jaallata. Si jibba yoo ta'e immoo rakkoo kee kasa sana dhaga'ee si dhiisee deema. Maaliif jennaan gaafa ati inni si fuudhallee yoo ati dubartii rakkoo kee hundumaa itti mattee rakkoo kee sana waliin si jaallatee si fuudhee mana si geessisee ati durbummaa hin qabdu jedhee ittiin si arrabsa yoo ta'e isa kabajuu dandeessa. Isa ija jabaattee itti dubbachuu dandeessa. Maaliif jennaan otoo nan fuudhiin dura iftuu kiyyaan barbaachisu bareedduu kiyya iddoo kun bareedachaa bu'ee si haa kennu. Dhuguma dhiirri dhugaa si jaallate suni ati icciitii kee hundaa waan itti himtee jirtuuf yoo maaliif na kabaltee siin jedhellee otoo ati nan fuudhiin rakkoo koo jiru hundumaa akka ani daa'ima qabu akka ani durbummaa hin qabne waan hundumaa jiru sitti meen jira. Erga na fuutee mana na gashiteeti maaliif ittiin na arrabsita? Ija kee jabaattee itti dubbatuu dandeessa. Isallee kabaluu isallee hiituu dandeessa. Hiituu duwwaa miti booskiitiin maddiisaa keessallee dhahuu dandeessa. Dhugaa rabbii siin jedha. Maaliif jennaan dura itti himteetta waan ta'eef otoonni siin fuudhiin rakkoo kee itti himtee jirta waan ta'eef jechaadha. Garuu rakkoo kee oksitee otoo daa'ima qabdu otoo durbummaan sun hin jiraatiin otoo hiriyyaa qabdu oksitee irra dibdee itti heerumte yoo ta'e gaafa mana geessu si arrabsa ittiin si arrabsa. Ati ol jetteellee jalaan dubbattu jecha mataa kee gadi qabatteetu deemta. Maaliif jennaan dura ittiin himne waan ta'eef. Mubii nagaan buli kaali nagaan olii nagaan buli. Warreen nafaana turtanii galatoomaadha. Maaliif yoo inni mana si geessisee ittiin si lolellee si arrabsellee mana si geessisee adoo durbummaan qabdu siin jeellee mana si geessisee ati abbaa ijoolleedha. Ati durba tokko qabda ati mucaa dhiiraa qabda yoo siin jedhee si arrabse bara baraan gubachaa hafta jechaadha. Hinsi guba mana keessatti jechaadha. Kushiinaannee keessa naannessee situmu duwwaa miti barbarree sitti naqa. Maaliif jennaan icciitii kee rakkoo kee oksitee itti heerumte waan ta'eef. Dhiirri dhugaa si jaallattu rakkoo kee wajjin si jaallatti. Dogoggoruu waanuma jiru addunyaa kanarra dogoggoruu waanuma jiru. Hiriyyaan nama dogoggorsuu dandeessi. Ofii fedhaa foonii keessa galanii dogoggoruu waanuma jiru. Dhiirri tokko si jaalladha jedhee jennaan atis isa jaallattee itti heerumuu feeta taanaan akka aadaa fi du'aa keenyatti wal fuutanii heerumuu barbaannan rakkoo kee itti ilma dhiiraa tokkotti otoo rakkoo kee itti hin heerumiin anasiin jedhe dhugaa rabbi rakkoo otoo qabdu otoo daa'ima qabdu maaliif jennaan sooshaal miidiyaa kanarra waanuma deemu arguutti jirra jechaadha. Lakinoo isheen daa'ima qabdi gaafa icciitiin ol ba'u gaafa icciitiin hengadda mucaan intalli daabboon gadi ba'ee jennaan miti kan intala tokko immoo isaanillee jaallachaan ture daa'ima qabdi heerumtee jirti. Garuu anaan immoo eenyu mucaa eenyudha maqaa isaan na jalaa bade Oromiyaa moo eenyudha alatti durbummaan qaba jettee nafaana odeessaa turte jiru. Ijoolleen eenyummaa ishee maalummaa ishee beekan immoo isheen nama daa'ima qabu nama abbaa manaa qabu jedhaniitu irraa dubbatu jechaadha. Kuni jireenya sii ta'a Ameerikaa deemuuf jettee durbummaa qaba jetta waan inni qabeenya qabuuf jettee ani qaama guutuu koo keessaa hir'uun hin jiru jechuu dandeessa. Otoo fuulli kee fokkataa ta'ee jiru miikii hajii dibattee ani akkasuman bareeda jechuu dandeessa. Gaafa isa bira geessu bukoon kee maalidha? Dhugaa rabbii dubartoonni bukoo keessan dhoksattanii heerumaa jirtanii gaafa dhiirri tokko si fuudhee mana si geessise mana keessatti si guba. Mana keessatti hin gubadhu yoo jette immoo ammumaan kan otoo na heerumiin rakkoo keetti maddu. Anatu siin jedhe. Dhiirri rakkoo kee wajjin si fuutee
sin tuqxullee jecha hamaallee sittin dubbattu jecha sanaanillee sin arrabsituu jechaadha. Maaliif rakkoo kee itti himtee si fuudhe waan ta'eef jaalala dhugaa waan si jaallatuuf rakkoo kee waliin si fuudhe icciitii kee waliin si fuudhe. Garuu icciitii kee waliin oksitee icciitii keessa oksitee yoo heerumte siif wayyoo siif umatte siif hin jirtu. Mana keessa naannessee sitti tuufa. Dubartii gara biraayyuu si biratti fidee hungachuu danda'a. Maaliif jennaan icciitii kee oksitee itti heerumte waan ta'eef. Kanaafiyyuu ijoollee keenya shamaraa jireenya bareedaa jiraachuu jireenya laman jiraatan ijaaruuni baay'ee nama dhiba garuu diiguun nama dhiba. Walaloo tokkotu akkas amalli shaarmuxaa mataa ol oofsisaa gaafa re'ee fakkeessaa. Gaafa dura si jaallatu jorgee siin jedha. Gaafa eedisiin si qabummoo dullachoofte siin jedha. Kana duwwaa dhaaree caakkaa keessa si kaasaa akka kootaa jaldeessaa karameellaa si xuuchisiisa akkuma waan bayeessaa jedha walaloo tokko. Haalatummaa walallee miti kitaabarraan dubbise dhugaa dubbatuuf. Maaliif jennaan gaafa ati miikiyaajii kana jijjibattee babbareeddee anis durbummaa qaba guutuudha jettee himtu si fuudhuu danda'a. Garuu gaafa isa bira geessee wanti hundumtuu fuula kee kana yoo hiikattee gurraattiitti fakkaatte gaafa sireerra algaarra wajjin raftee durbummaan ibde achumaan booskiin situma ana siin jedha dhugaa rabbii dubbatu achumaan booskiin situma meerree durbummaan siin jedha gaafa fuula hiikattu haa jeessi ilaala meerree ani isheen tiiktookii irratti si argisu meerree siin jedha. Kanaafiyyuu dhugumaan itti heerumuu yoo barbaadde fuula kee dhiqadhu. Itti dhugaa rabbii dubbatuuf jecha ani gaafa heerumu isinitti agarsiisa. Gaafa heerumu jireenya dhaabbaddu isinitti agarsiisa. Icciitii koo wajjin itti himadha. Dhugaa rabbii dubbatuuf. Garuu ani durbummaan hin qaba waan se'in ammoo ani durbummaa kun ganne. Oromoo kiyya takkas kolfuu waanuma jirtuuti. Kana isiniin jaa gorsa immoo namatti himu malee namatti hin hidhan. Waadaraa keenya Oromoo keenya waliin tuffatiina ijoolleen keenya warri jiraas gaafa shamara keenya fuutanii yookaan waan isheen shurrubbaan ishee amma dhugaa rabbi amma daafii funyaan koo kana abbaa manaa dhabee taa'uun jira. Maalis warra fofokkisoo kana maaf hin jaallattani? Ani lekkisa daafii funyaan koo kana abbaa na fuudhu dhabee funyaan hin qabduu jedhee ibsinna ila beeti si ilaalladhaa naan jedhu kottanii ilaalladhaa jedhu abbaatu funyaan hin qabdu naan jedhu. Ani daafii funyaan itti koo kana heeruma dhabeen taa'uu jira umuriin narra ummatti. Na harkatti du'uufi naan jedhu. Ibsinna amma karaa immoo karaa dhufanii natti daawwalu beeti si fuudhuun barbaada mee achi gaggalagalii naan jedhu nan gaggalagala ofirra. Atoo dabbaan qabdu naan jedha. Maal abboo si fuudheen irratti du'uufi naan jedha. Abboo atis funyaan hin qabdu anis funyaan hin qabu daa'imni nu gidduutti baatummoo funyaan malee alatti anis hin barbaadu naan jedha. Warri dhiiraa keenya maal taatani shamara funyaan hin qabnellee jaalladha. Shamara rifeensa hin qabnellee jaalladha. Shamara qabeenya hin qabnellee jaalladha maal taatanis warruma qabeenya qabu kana wajjin maaf fiigdu. Warruma mataa kana as galagashee achi galagashee wajjin maaf fiigdu. Warruma yeroo hundaa asir laayivii gubbaa taa'ee taaptaap godhaa sheer godhaa ispiik chaalenjii dhufeera. Dhiqattee dibattee kuulii kana dibattee warqii ishee morma isheetti nannaqattee fo'aa bittiin shur bittiin jettee uftee qop jettee deessu wayyoo mucittiin kun qalbiina hatte jettanii leencaarra baaftu. Maal jechuudha warri hiraa keenyas wallolla dhugaa kanaan hin ta'u. Maaf gabaa warra fungoota rakkaasiistu isini dhugaa rabbi amma isinillee ta'e wallolla warra hiraa wajjin walloluuf jirra. Shamara ishee shurrubbaa hin qabnes fuudha. Shamara ishee qabeenya hin qabnes fuudha. Shamara ishee dabbaa hin qabnes fuudha. Furdifadhaa mana geessisaati maal? Dhugaa rabbi mucaa tokko kadhadhee na furdifadhu. Ani nama naan kabaakabu nabe malee otoo namni naan kabaakabu jiraatee ani dafeen furdadhaan jedhe. Amma sangaa tokko gaafa gabaa baasanii amoolee bitanii sangaa gaafa gurguruu barbaadanii gabbisaniitu gurguratu akka gatii baasuuf. Anillee obboleessa kiyya nama naan kabaakabu nabe malee na furdaan ture garuu na fuudhii naan kabaakaba na harkatti duuta naan jedhe. Maali egaa warri akkasii haabanni habnaa Oromoo warra hiraa maali nuunillee nu ilaalaa kaa nuufis yaada maal taatanii nuufillee yaaduu qabdu. Yeroo baay'ee warri hiraa Ameerikaa jirtan kan
Kanaadaa jirtan, Awurooppaa jirtan, shamarma babbareeddee kuulii kana diddibattee asirra teessee ispiik chaalenjii guuta. Amma dabiliidha. Waan qabdan lakkisaa ishee jettu malee karaa keessaa hirtanii hayi bareedduu kiyya. Ani Kanaadaa jira. Akkami onnee kiyya na seente jettu jechaadha. Maalinillee dabilii yoo jechuu baanne yoonillee kannee dibachuu baanne sin jaalladhanuun hin jettanii nufuutanii ugaa nufuudha amma shamarroonni funkee shamarri rifeensa hin qabne shamarri dabbaa hin qabne hiriira ba'uu qabdu sidanatti siniin jedhe. Kanaafiyyuu ijoolleen keenya warri dhiiraallee shamara keenya mummaratiina wal marattu dhugaa dubbatuuf maal jennaan wayii mucayyoon sun ishee qabeenya qabduudha. Wayyoo mucayyoon sun zarii ishee